Bismillah, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya jaalatamtootaa fi kabajamtoota qaqqaalii shamarran Oromoodha. Akkam jirtan? Baga jiraattan. Bakka jirtanitti Rabbiin isin wajji haa jiraatu. Inshaallah viidiyoo shanaffaadha. Waa'ee gogaa keenna wantoota baay'ee jira. Isin wanta Rabbiin isinii laaffiserra fayyadamuu dandeettan jechuudha. Innillee maali? Timaatimiidha. Timaatimiin gogaa keenya qaama keenyaa fuula tahee harka tahee qaama keenya guutuu faayidaa inni qabu fi akkasumas wantoota isatti dabalamuudha. Kun akkuma argaa jirtan sukkaara. Sukkaara namoonni tokko tokko sooqidda illee ni fayyadamanii garuu sooqiddi nama miidha waan ta'eef sukkaaratu caala jechuudha. Akkanattiin sukkaara qopheesse haalli fayyadamiinsa keenya. Yeroo baay'ee viidiyoo isin irratti dheeressuun barbaadu warroota daataa fayyadamaniifillee haala gaarii ta'ee yeroo gabaabaa keessatti laalanii fayyadamuu akka danda'aniif jechuu wanni viidiyoo kiyya gabaabsuuf. Amma akkanatti mureetiin jira. Timaatima jechuudha. Akkanattiin tuqaanii yoo fuula dibachuu barbaaddanis haala kanaanii haala kanaan haala kanaan maaliif jennaan sukkaara fi timaatimii walitti dabalamee qaama keenya bareechisa jechuudha. Haala kanaan dibattanii yeroo raahaa qabdanitti irra tursiiftu. Yeroo irra tursiiftan hin riidanii. Kana booda yeroo dhiqattan harka kiyya amma kanaafi yoo kana amma wal biratti booda laale tokkoo miti jechuudha. Kuni sirriitti bareeda jechuudha. Ni ifa. Yeroo hedduu fayyadamuun immoo dirqama keenya jechuudha. Haala kanaani. Irraa dhiqeetiin jira. Ni beeksisa harki kun xiqqoo ni ifa. Osoo irra tursiise sirriitti bareeda jechuudha. Fayyadama. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Fi amaanillah.